Diin nuti qabnu Islaamummaadha. Diin nuti ittiin moggaafamnulleen Islaamummaadha. Qur'aanni Muslimummaan nutti dhufe Muslima je'ee nu yaama. Huwa sammaakumul muslimiina min qablu wa fii haadha. Maqaa guyyaa keessaa moggaasan. Sheekhii Shariifilleen haa moggaasu. Maqaa guyyaa keessaa moggaafamuun hin moggaafamu Islaamni. Maqaa Muslimaa qaba ka Rabbi isaa baase. Tuutti feete. Bahaan dhuftuu, dhihaan dhuftuu, samii buutuu, dachii buutuu, maqaa feete yoo moggaafatte Islaamni maqaa sanirraa qulqulliidha. Islaamummaatu isaaf gahaadha. Ibnu Teeymiyaan rahimahullah abbummaan fedhe tuutti feete maqaa Islaamummarraa alaatiin tuutti feete uf yaamuu hin dandeessu jedhe. Ani bar muka gama lamaan ibiddaa akka itti qabatanii na dhibaa beeki gizee garii. Garaa jidduu qabatuu hin ta'u gama lachuu ibiddaan si guba. Xarafa lamaan qabatu xarafa lamaanuu ibidda. Nama dhibaa bee. Tuutti barnoonni ummata Aadam Shee Aadam Tuulaa ilaa baadiyya gad buuse kunilleen kan liqimfamnee jiraa bee. Kununtillee nama garii hin ta'u bee.